Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota feeneti. Yoo yaa akkam jirtan, nagaa jirtu, nageenyi badhaadhaa isiniin jecha, har'a waan tokko waan rifeensa isinii bareechu yookaan isinii margisiisu qabadhee isinii dhufe. Fayyadamee argee waan ta'eef waan hedduu hedduu bareedaadha. Akkuma argitanii kinoo bakaaka yookaan waan kana kan ifittiin afuufan jechuudha. Kinoo tan hin mul'ata yaada. Isan qopheeffadhaa, bishaan qopheeffadhaa. Kun akkuma argitanii ruusaa jechuu, hedduu hedduu mataa keessanii fi bareedaadha. Kunillee qurfudii, biyya keenya qurfudii jedhanii, asitti ammoo weedii jedhanii afaan arabaatiin. Kinoosii tana abbaa 10 10 wayii hin qopheeffattanii, achi booda akkuma argitan kinoo ruusa milaagaa ani itti naqu tun xiqqishuudha waan taateef haguma inni ga'u itti naqattanii jechuu. Isin milaagaa tokkoo fi maankaa tokkoo fi yookaan walakkaallee yoo itti naqxan rakkoo hin qabu. Kinoo ani akkana itti naqadhee jira. Asin naqnee akkam goona isin fakkaate? Bishaan kana gad daballeeti, akkuma argitan bishaan kinoo akkasi qopheeffadheera. Bishaanitti daballeeti kennaa jechuu. Inni itti baya waan ta'eef, bifti isaa itti baye matatti raccaanaa jechuudha. Mata raccaanee, mata raccaaneeti akkasitti booda fayyadamna. Itti naqee isin mul'isa. Kinoo akkuma argitan itti naqee jira. Booda ifiinuun hin diimataa jechuun, bifti isaa yoo ga'e hin diimataa. Amma garuu daalacha reef itti naqe waan ta'eef kinoo mul'ataa jiree yaada. Haala kanaani kinoo asin naqee jechuudha. Hedduu fuulaafillee bareedaadha, mataafillee, fuulallee itti facaaftanii jechuudha. Hedduu hedduu isin fayyada. Kinoo akkuma argitan itti naqeera jechuudha. Hanga torbee tokkollee achi keettanii fayyadamuu dandeettanii, guyyatti yeroo lama, yeroo tokko miidhaan qabu waan ta'eef, inni kun qorofudii fi ruusa waan ta'eef mataa hedduu hedduu feetaaminii bareeda kennaa fi irraa fayyadamaa isinii jedha. YouTube kiyya subscribe, share, like godha, akka waan haarawa qabadhee isinii dhufu, dibatoota adda addaa akkasumas waan fuulaa ka mataa margisiisan yoo isin na jajjabeessitanii isiniif waraaba isiniin jedha. Assalaamu alaikum rahmatullahi wabarakaatu.